Bakka takkaa simannaa isaanii takbiir. Warra Rabbiin jazaa duniyaa fi akka malee Rabbi isaan haa kennu. Isaan umrii dheeradhaa tura, jazaakumullah jeenuu tara eebbifamtoonni lammaan seenaa. Ibsaalleen umurii dheeradhaa tura, jazaakumullah jeenuu tara eeybifamtoonni bagatti geeysan gammachuu har'aa ganaa sobsumaan ustaazanirraa ilmi hammaaraa bara barsiisuun teeysan fuuldura jabaadhaa ijoolleen jammaattu nuuraa. Ustaazan umurii dheeradhaa tura, jazaakumullah jeenuu tara eeybifamtoonni bagatti geeysan gammachuu har'aa ganaa sobsumaan ustaazanirraa ilmi hammaaraa bara barsiisuu teeysan fuuldura jabaadhaa ijoollee jannaaf turuuraa. Ergatti osoo isin awwalaa isin salaamuun na hafeella. Assalaamu alaikum warahmatullah wabarakaatuhu, ikhwaanii fillah. Salaamtaa tantoo madda jaalala simanna islaamaa narraaf qeebala amma qaamaa fi qalbiin nazala kottaamee waliin taaneef imalla eebba jammaatuun nuuraaf ilaalla eebba jammaatuun nuuraaf ilaalla ganda siimaatii walgahiin tolaa walgahii kanaa dhufnee habbola bagatti geessan jennee eegalla, bagatti geessan jennee eegalla. Barattoonni diin kan dhiiraaf dhalaa, barattoonni diin kan dhiiraaf dhalaa, keessummoonni nuunsa seenaa alaa, anaa dhufuu nooru tafaddala, anaa dhufuu nooru tafaddala, bagatti geessan jennee eegalla. Eebbifamtoonni way maashaa Allah, congratulation jaan aslaala yaa obbolaa koo kan dhiira dhala jabeessaa diiniin baruun ni tola dursa galanni galaata caala ustaaz Abdii Boruu Biqila barsiisaa turan kanaa ni mala ifaaja wallahi ifaaji isaanii dhageenyeenarraa bartee barsiisuuf gama fuuldura jabaadhaa ijoolleen jammaatu duraa. Allahu Akbar! Bartee barsiisuuf gama fuuldura jabaadhaa ijoolleen jammaatu nuuraa. Allahu Akbar! Ustaazan umrii dheeradhaa tura, jazaakumullah jeetuudha barattoonni bagatti geessan eebbifamtoonni gammachuu warraa ganaa sobsumaan ustaazanirraa ilmi hammaaraa bara barsiisuuf teessan fuuldura jabaadhaa ijoolleen gammaatu nuuraa. Obboleeyyan islaamaa, jarjareetiin jiru malee isiin tun yeroo biraatiin isinii dhufuu teessi insha Allah fuulduraaf itti dalaguu jira. Wanni inni isinii dhaamu jalqaba irratti dhaamsa osoon hin dhaamsee as dabaree diin islaamaa kun kan addunyaa kana guutuu bareechu obboleeyyan islaamaa dhiiraas tahee dhalaas kabaja diina kana itti horee arraan tana dubartoonni keenya akkana shaa jaanii bareedanii turanii bakka tana ta'an kun silaa diin barachuu baatan osoo oomishtoonni diin kun lafa jiraachuu baatanii bakki isaan dhaabbatan warroottan harka karaa jallinaan nama yaamu kan sheeyxaanni meeshaa isaan taasifatee islaama jallisuuf itti duulu tahaa jechu. Mee Rabbiin alhamdulillah galata isaa warra isin barsiisu isiniif godhee masgiida isaa keessa isin teessisuun iddoon tun iddoo filatamtuu ardii irraa bakki bareedduun masgiida kana. Obboleen islaamaa, baga Rabbiin masgiida isaa keessa taa'uu kana isiniif qaddare ganaas warra masgiida bu'aan Rabbi isin haa taasisu. Amiin. Masgiinni obboleen islaamaa warri kana masgiida kana bareechitan Rabbi isin haa bareechu. Minaaraa isaa akkana mul'attanii ganda siimaa osoo nii fi masgiida illee fooqii ijaaruu ni jenna jettanii kanaa ol akka gootan nama mul'iftanii jirtan. Rabbiin jalla jalaalu wanni nama laalu innamal a'maalu binniyaati jedhanii niyyaa keessaati. Gabrichi guyyaa boru gizee fuula Rabbii dhufee Rabbiin hujii isaa takka takkatti wanni tun gizee inni tanaan godhama tanaa tanaa as baasee inni tanaan qaba jee abdatu tun naaf hin goone, kana Rabbii jecha hin goone, tan ammallee abaluu abaluutu eegaa badii kana akkanaa hojjete jee hunda dalagaa harkaa haree fixee hoggaa gabrichi waya warree guddaa ta'ee jee yaade Rabbi. Jannati kheyrii irraa waan ana malee maleykaan tiyyaa ol hin beekne na biraa qabdaa jedhaan jira. Jalla jalaalu. Maal isii sun jennaan, waan inni niyyatee godhuu dadhabee dhiise, hajjiis hoodho, jihaada hoodho, baaba ilmii irraa hoodho, kheyrii hunda itti dirqiin godhe jaa Rabbiin jalla jalaalu. Warra akkasii Rabbi gammachiisa, Rabbi isaa taasisu. Hanga gabrichi qaanfatee "Yaa Rabbii kiyya, tun xiyyaa miti" jedhutti, hogguu kana Rabbiin maal ja'an? "Yaa gabricha kiyya, bar ati osoo na kennite waan akkanaatiin dalaga sababa jetteef, osoon si kenneellee akkasuma gootaa beekeetiin siif kenne" ja'an jaa Rabbiin jalla jalaalu. Akkasuma manguddoota keenya hunda akkasii warra Rabbiin yaan milkeesse Rabbi isaa taasisu. Saniifin jaa, eega akkanatti minaaraa silaa masgiida fooqiirraa maltu tana ol kaaftan, ajrii akka nama masgiidaas fooqii ijaarratee Rabbi isinii haa katabu. Aamiin. Masgiidaas dhaloota keessan irratti miti, isinuma fooqii Rabbi haa ijaarsisu. من بنى بيتا من بيوت الله بنى الله له بيتا في الجنة. Yoo isin masgiida ijaartanii mana hin ijaarratin, eenyuututu jannata keessa mana hin ijaarratin? Namni biraa waan biraa ijaarrata. Boo, mana masgiida namaa, masgiida Rabbi ijaarratee, Rabbi jannata ijaarree, Rabbi isin haa taasisu. Mana isaa kaka isaan duune, kaka isaan dulloomu, kaka isaan baane, kan nuti keessa jirru, mana akkasiisan Rabbi isiniif haa jaaru. Jannata san keessa wali Rabbi isin haa qabu. Wallaahi achi keessa Rabbi walitti isin haa qabu. Qajeelloo isinii kanneef Rabbi isin irraa fudhatin, isin irratti haa dhiisu, dabaluu malee hir'ina isin irraa haa qabu. Haasita keessan gad Rabbi haa taasisu. Ganda siimaa haasinni isaanii gaduma, haasinni isaanii, kheyriin isaanii, jiruun isaanii, rizqiin isaanii, aangoon isaanii, ilmaan isaanii, haawwan isaanii hundinuu olii Rabbi isin haa deemu, olii Rabbi isin haa godhu. Aamin jaa geebara. Warri fi lallaafisee aaminiitu sujjaadhaan nama Rabbi irraa jiru daga aamin jedhanii walumaanuu Rabbi isin haa ta'u. Anis isin jalaa hambisanii Rabbi isin haa ta'u. Akkasitti obboleeyyan kiyya, isinitti dheeysee gammachuutu kana na dubbisee. Maaddaan haraashii tun kan abbaan keenya Shee Adam Tuulaa karaa taasisee, Rabbiin caffee jannataa isaa haa rabbisu. Nama dalagaan isaa halkanii guyyaa irra deemtee isa bohaarsisu Rabbi nu haa taasisu. Sheekha keenya Shee Adam Tuulaa bakka jirutti Rabbiin du'aa keenya tana haa dhaqqabuufi. Obboleeyyan keenya, nama akkaan inni ilmii tanaaf jecha laffee deeme, wallaahi waan nama ajaa'ibsiisu, yoo ati niyyaa diin dalaguutiin shayni sun mataa isaatiif akkasitti laffeen hojjenne, obboleeyyan islaamaa, maaliin hojjete ni beektanii? Namoota isa duuba jiran, ganda isa duuba hiriiran kanaanii hojjannoo godhatee dinas diin islaamaa kana tajaajiluu ture. Waggaa dhibbaa fi maal takkaan ifatu jechuudha. Obboleeyyan islaamaa, isinis namni barate hoggaa isin keessa gama diinitti isin yaamu, ijoollee haa ta'u, xiqqaa haa ta'u, dhiira haa ta'u, dhalaa haa ta'u, namni sun tuffatamuu qabu. Gama dantaa isaatti isin yaamutti hin jiru, gama lubbuu xiyyaa baajaa guuttaatti isin yaamutti hin jiru. Eenyuuf jecha isin yaamu jira? Gama yaamicha Rabbii isin yaamu jira. Namni yaamicha san nama sanii tuffate, Rabbiin duniyaa akhiratti tuffatamaa namaa isa godheeti xiqqeenyaan isa bara. Mee nama yaamicha Rabbii awwaatee Rabbiin xiqqeenya duniyaa akhiraa jalaa baase, Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Akkasiitii obboleeyyan kiyya, kanaaf jecha waamicha Rabbii jala awwaachuun isinuma ol fuuti. Waamicha Rabbii gideen isin hin jiru, azaanni asii azaanamu, obboleeyyan islaamaa, waamicha Rabbiiti. Wal jiraanu, wal jiraanu. Zabana kanaan niin dubbadha, waan ajaa'iba isinitti ta'u, masgiida ni ijaarama malee itti salamu. Akkasii miti. Wanni kun amala nu ta'ee jira. Haawwan keenyaas, dubartiin keenyaas, ijoolleen keenya shabaabbanis, wallaahi fadhinnaa keessan namni Rabbiin akka isin guutu barbaaddan, masgiida Rabbii keessa koottaa. Gizee hundaa ol qabadhaa, ajaa keessa Rabbitti mataa. Masgiida Rabbii salfii tokkoffaa irra dhaabbadhaa, koottaa salaataa gizee Rabbii yaamichaan isin yaame. Namni yaamicha Rabbiin hin awwaalle akkamitti Rabbiin haajaa tiyya naaf guuti jee isa kadhata? Garuu Rabbiin akkasii wajjin dilii keenya laalu numaaf kanna. Waan nuti kadhannes osoo dilaa waan fedhe Rabbi kadhatees maalayyaa gaafa qaalii isaa goonee salfii duraa jala teenya. Warra salfii duraa ta'u Rabbi isin haa taasisu. Itti gaafatamummaa keessa Rabbi isin haa beeksisu. Rabbiin ittiin gaafatamu, waan irraa isin gaafatu jala Rabbi najaa isin haa baasu. Isin gaafachuudhaa mata matatti waan irraa isin gaafatu ammaan isin haa beeksisu. Warra isin beeksisee waan dalage irratti tawfiiqa argatu Rabbi isin haa taasisu. Waliigalatti dhaamsi madarrashaa dhaamsa ergamaa Rabbiitiin dhaamee Rabbiin. Je'iin ummata kanaan: Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin wa bidhaalika umirtu wa ana awwalul muslimiin. Dhaamsi kun dhaamsa guddaa. Ji'iin yaa ergamaa kiyya ummataan. Hee akkam ji'iin jeen salaanniin an salaatu, qalmitiniin an qalu, jireenyiniin an jiraadhu Rabbi qofaafi waan takka faayidaa biraa barbaadeetii miti je'ii himiifi. Wabidhaalika sanumatti Rabbiin na ajaje an ajaja guutee nama tokkoffaa ajaja Rabbii guutee arkamurraayi an Islaama je'ii gandan labsii jedhe. Dhaamsi kun dhaamsa guddaadha. Islaamummaa jechuun obboleeyyan Islaamaa uffata uffattan ni'imaa Rabbii ifirratti uffisee akka Rabbiin kiyya asara ni'imaa isaa narratti argu narraa jaalatuufin uffadhe uffachuu qabda. Booneetiin bareedee kanarra deemaa osoo hin ta'in masruufa ilmaan keetii kennitu Rabbii kiyyarraa hin ajrii barbaadaa niyattee ta'uu qabda. Ilmii dhuftee barattu, dawrii bakka tana dhuftee gurraan caqastu, yaa Rabbi ajrii naatti katabii beeytee godhuu qabda. Yoo san hin tahin bilaash si duraa taati dalagaan tee. Warra Rabbiin dalagaa duraa bilaa godhe Rabbi si hin taasisin. Aamiin. Akkoo laffaataniiti warri hin laffa'ee fi warri hin laffa'in wal adda. Warra waan laffeef qaamaa qalbiin jala deeman Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Warra duraa balleessu Rabbi si hin taasisin. Aamiin. Akkasitti Rabbiin fawaylun lil musalliin alladhiina hum an salaatihim saahuun. Bargaa nashiidaa biyya hundaa dhaggeeffachaa oolan dhaamsachaa oolan dhaamsachaa. Akkasiin warroottan salaata isaaniirraa boodatti aanan gizee jiru bakka tanatti an saahuun irraa wanni Rabbiin bakka tana muraada fedhe obboleeyyan Islaamaa warra gizee salaatu salaata isaanii ajrii nuu qabaaf hin salaanne. Numa salaatan ajrii qalbii isaanii keessatti himan faayida qabattuu hin beekan. Warra immoo hoggaa salaata dabarsees Rabbiin irraa na qixaaxaa irraa na gaafataan sammuutti hin yaadne. Dantaan qabneef jechuudha. Waan dalaguu fi waan isa dabre irratti si yaaddu. Wallaahi obboleeyyan Islaamaa kulliin namaa waan isi dabre hundarraa ni gaafatama. Yoo arraan tana yaa Rabbi naa dhiisi taniin bilaashi dabarse taniin dantaa dhabe. Taniin ammoo numa godhee ajrii itti barbaaddachuu dhabe naa dhiisi jettanii toobattan har'a Rabbi isin dhaqqabe. Warra dhaamsa kana fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Baatiin ammaa tun baatii Shaabaanaa keessa jira. Baatii kheyrii si keessa dalagatanii qalbii if lollaa'anii toobatanii qalbii qulqulluun baatii Ramadaan simatan. Baatii tana keessa namni gad taa'ee Rabbi hin kadhatin hogguma sheyxaanni hidhame masgiida dhufu namni sun akkuma ammaa tanatti hadhooytuu isaa waan fuulduraan hin lollaatiniif baatiin Ramadaanaa isatti hadhooyti. Salaata tokko yeroo irra guutachuu hin dhaqqabu. Halkan yoo taa'ee salaate guyyaa hirribaan dabarsa takka waan biraatiin shuglii biraatti dhufu. Rabbi shuglii isin irraa qabu. Nama sababaa isaatiin isin soomana irraa shaakalamtanillee Rabbi hin mokorin. Nama akkasiillee Rabbi hin mokorin. Akkasitti Rabbiin baatii Ramadaanaa kana isin argachiisu. Warra dura deemu Rabbi isin haa taasisu. Obboleeyyan kiyya jabaadhaa qabeenya guddaatu nu dura as deema qabeenyi Islaamaa guddaan baatii Ramadaanii baatii Ramadaan tana simadhaa ammoo wanni niin dhaammatu akka ijoollee deebattuun tana bakka tana dhaabbattee harkaana Islaamaa harkaana salaataa harkaana imaanaa akkasuma waa hunda asii dabarsan sana gartanii miti wanni san ijoollee ji'ee qalbii keenya keessa nutti xiqqaatte malee waan guddoo waan nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa ardii irra dura dhufan dura barsiisan jalqaba ruknii Islaamummaati jechuudha. Kanaaf jecha obboleeyyan Islaamaa ijoollee qofa irratti hin laalinaa namni guddaanis kottaa baradhaa. Isin kanaani malti obboleeyyan waan dabarsitan umrii teessanirraa Rabbi isinitti hin hisaabini yaa Rabbi nuu dhiisi ta bilaashi dabarre ja'a ta ammaa kanatti akka as deemtanii kheyrii irraa qibalattaniin isiniif dhaama lubbuu tiyyaa fi gama teessanillee gama barattee gama Rabbiin dhiyaachuuf cehuu dhaamsa kanaan itti dhaama warra dhaamsa kana galmaan ga'u Rabbi isin haa taasisu baradhaa ardii irraa yaa'uun numatti hafu kulliin namaa arra bakki jiru ijoolleen ama 10 bakka Rabbii isaaniitiin wal geeysee wal baruu qabdu. Dhuftee salaata eegalu akkamiin eegalan akkas bakka san irra geeytee jirti. Namni umriin isaa amata 20 beekuu qaba Rabbiin itti hisaabuudhaan isa jala bu'ee akka jiru. Namni umriin isaa amata 20 jirtu Rabbiin sitti hisaabuudhaan si jala bu'ee beeki hojii bareedduu hojii itti fayyadu irraa hojjedhu. Namni amata 30 irra umriin geessee jirtu. Wallaahi sadarkaa shabaabummaa dargaggummaa guute humna qabeessa ariituu qabda ceetuu baata bakka kan jaansan jira jira. Bakka kanatti yoo dhaabbattee halkan wallagoo jiraame. Gabbartee, ibaadaa gootee, gama Rabbiitti humna jabduu karaan ceete, gaafa humniti tee laaffattee bakka silaa ol ka'uu dadhabiinsaa sanirra si geeyse, Rabbiin gabrichi kun gaafa silaa humna dhabe jajjabaa sanuu na gabbaruuf fuula kiyya dura ce'aa jira, ammanuma dadhabe malee kheyrii isaa akkuma gaafasii barreessaaf jaan. Jalla jalaalu, laalaa rahmatummaa Rabbii keenyaa. Kanaaf namni ammoo ammaan tana sa'a dargaggummaa kana taa'ee booda waa takka gaafasuu humna isaa akkas godhee inni ammaas jabina akka sanuu sanuma jaan. Kanaaf jecha jabaadhaa, ijoolleen amata 30 irra jirtan, amma sa'aan Rabbiin wali cittanii haadha abbaa keessan, biyyaaf, ardii tana fayyaduuf, tajaajiluuf qophaa'uu qabdan. Waan hundaanuu hin danda'u waan jaamu sammuu keessaa ifaqaa dabarsuu qaba. Namni amata 40 irra geesse, abbaa kiyya, obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, wanni godhuu qabdu arraan tana sadarkaa bakka tanaa ga'uun guutamaa namaati jechuudha. Aqli qabeessa geesse bakka geesse jirta. Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam amata 40 irratti Quraan irratti buufame. Hogguusan takka je'ee lam barachuu eegan. Amman guddoodhaa Quraana qara'uun dhaqqabu hin jenne. Nabiyyiin amata nama guddaa bakka sanarra ga'e hin jenne. Abeetumaa Rabbii isaa Quraana dhaggeeffatee haffatee ummataaf himuu ture. Haffazuu ni dhaqqabdan, qara'uu qofa osoo hin ta'in nama baratu Rabbi isin haa taasisu. Dhiheessarra jirtan, bakka waa hunda gad tafakkurtanii wanni tun waan akkanaa tanaaf faaydeettanii nama adda baaftan jirtan. Bakka ka wal dhabe walitti deebisu jira. Namni amata 40, 50 gidduu wal galuu jiru. Mee silaa ilmii baratee hogguu battaa'e hadiisa kanaa wal dhabe saniitu kan kun faayidaa akkanaa qaba jee aqliin isaa bakka geessaa kana kan adda nufatta sheekan namni amata 40 kun. Maasha Allah, silaa bakka takka aqlii amma guutate tana waan akkasii shaaga gootee akkanatti dubbiin ati himtu abbaa balu akkana jee an isarraa deete bar dhaamsa akkanaa dhaame jedhanii dhaamsa isaa wal biraa dabarsanii. Maasha Allah, duuba dabarsitanii wanni dabre dabre, ammaas aqlii wahiin adda baasuu dandeeytan tanaan Quraana Rabbii akkasitti adda babbanaa laalaan isinii dhaamachuu barbaada. Manguddoonni keenya warri amata 50 fi kana geessanis hanga 60 ol deemuu jirtan. Obboleeyyan Islaamaa, jireenya Rabbiin qaba isinii qabuun kun isin hin dagin. Qaba isinii qabuun akkasuma na keessattuu amata 60 kana kanatti umriin ummata Nabi Muhammad hanga numa turteehu. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam amata 60 wayita addunyaadhaa deemu. Addunyaan ganda rahaa keessa barbaadanii miti. Addunyaan gaafa ati dalagattee quuntee tolfattee amma gadiin tahaa jette ganda rahaatii miti, biyya keessaa si fuudha Rabbiin. Gandi rahaa ganda oliiti kakatabee jiru. Walaqad khalaqna al-insaana fii kabad Rabbiin jalla jalaaluhu rakkina keessa tuume. Bakka kanatti rahaa barbaaduun hin salphisu. Waan harkatte godhattee fuuldura tarkaanfachuu qabda. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam bakka lafee diin baratee barsiisee gattaa'ee biyya hunda cabsee silaa Makka cabsee galee gattaa'ee sila alhamdulillah jee wanta jechuu deemutti Rabbiin idhaa jaa'a nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Dhaamsa kanatti gad ergeera Rabbiin. Hoggaa inni dubbii fixee makkaa cabse amma silaa wal qixxaattee jiru ardiin gandara hawaan hin ta'iniif hoggaa tumsi Rabbii sii dhufee ummanni kana bakka takka diin sirraa qabatee namni diiniif tumsu si malees heddummaate ati as deebiitu istighfaaraa fi subhaanallahi heddummeessii jee Rabbiin jalla jalaaluhu. Maali subhaanallahi istighfaara heddummeessii jee Rabbiin sirraa usuun kun jetteeti Faatimaan intalti Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafatte ergamaa Rabbii. Wayyaa intala tiyya, bakki tun maxarrashaa irratti ajalli keenya maati jechuu malatti miti jee Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan kiyya, laalaa, ergamaa Rabbii hogguu bakka silaa bakka gattaa'u galgee istighfaaraa fi subhaanallah jira. Mee maalayyaa amma inni danda'amu jiru namni amata 70 fi kanarra ol dhufte istighfaaraa fi subhaanallah heddummees wanni si fayyadu tan. Watazawwadu fa inna khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Rabbiin jalla jalaaluhu sinqeeyfadha, irra caaltuun sinqii tana kiyya dhuftanii ittiin milkooytan, sodaatii yaa na sodaadhaa, haala na sodaattaniin na koottaa isiniin jee. Akkasitti deeytan moo deeytan warra akkasii sodaadhaan fuula isaa deemu? Obboleeyyan Islaamaa, namni hundi akka wal beekuu wal qabuutaa guyyaa boru. Anuu amma fakkeenyaaf namni ijaan na beeku namni kun numa dubbata kheyrii irraa yaa Rabbi takkaan itti hin himne je'ee yoo guyya san narra re'eefin amma irraa dubbadha. Guyya san umurii qabu jechuudha. Dabarsee irraa namni hangi na beeku kaasi bakka biraattis itti himu. Jalaa bahuu qofa wanni nu fayyadu. Atis akkanuma ofirraa dabarsi. Gabbayiituma akkanuma nama tokko lama kheyrii yaa mi'aasiti du'a. Asii jala deemu foon milki ballighuu anni walau kaana aaya, dhaamsa Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam, osoo aayata takkallee dhageessanii narraa bakkaan gayaa isin jedhe Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Dhaamsa Nabiin isin dhaammate, kullukum du'aati, isin hundinuu daa'iidha jechuudha. Nu qofa irratti, warra bakka kana dhaabbatu irratti as hin laalina. Maayikii qofa qabatanii daa'iin ta'an. Isiniin bakka irratti teessan, isiniin as teessan, mana keessan irraa eegaltanii ganda hunda keessatti daa'iidha. Nama gama Rabbii nama yaamu jechuudha. Kanaafuu warra gama Rabbii nama yaamu Rabbi isin haa taasisu. Hin qaanfatina, mataa ol qabadhaa, abbaa feeten sodaatina. Diin Islaamaa diin addunyaan kun tolteeni, diin guyyaa boruu najaa baanuuni, diin jannata ittiin seennu, diin jiruu gaarii asirratti isin ittiin jiraannu. Ammoo namni isa ol fuudhuu qabee dhiisee lafa dhiisee, قال الله جل وتعالى في محكم تنزيله: ومن أعرض عن ذكره فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. هذا ربي جل جلاله كان جل. Namni zikrii tiyyarra, na yaadachuurra, salaata salaatuurra, waan gama kiyya na dhiheeysaa barachuurraa boodaane, فإن له معيشة ضنكا, jiruu bushooytuun isa jiraachisan jedhe, jiruu hadhooytu haggu takka ilaal hin dhabu. Wallaahi, namni zikrii Rabbiin goone, namni salaatan salaan, keessattuu namni kaafiraa tokko dubbateeti bar maaliif farshoo dalagu jedha. Bar nuti wanni farshoo dhuynuuf sa'aan hafuura sammuu nu baafattu hoggaa sakiraanni qofa jedhe. Laal, namni kun edaa tolaaf hin dhuganii. Namni ibaadaa Rabbiirraa boodaane sammuu itti waswaasa, cinqii keessa jira. Ni'maa warri salaatu keessa jiru Rabbiin irraa cufee, tujjaarummaa fuula lamaan jidduu kaayati, rakkoo hunda irraa cufee, qomfisaa guutamtee, dureessatee, waa hunda irraa duroome ta'a. Eenyu malee illaa fuula Rabbii qofaa hin qaqqaba. Inni Rabbii biratti hin duroome, namarraa hin duroome. Maaltu akkas godhe? Islaamummaa fi zikrii inni Rabbii irraa qaqqabu jechuudha. Mee warra Rabbii haadha Rabbi isin haa taasisu. Akkasitti jiruu hadhooytuu jalaa isa jiraachisaa jira. Nama zikrii irraa fagaate guyyaa qiyaamaallee haala fuulli isaa bal'aa ta'een isa kaasa jira Rabbiin jalla jalaalu. Warra ija banee fi fuula ifaalaan dirree sanii kaasu Rabbi isin haa taasisu. Warra guyyaa fuulli gurraachomu fuulli isaanii ifu Rabbi isin haa taasisu. Fuulli arra gama Rabbii deeme wallaahi billaahi guyyaa sanii gurraachomu. Warra Rabbiin guyyaa san gurraachomu Rabbi isin haa taasisu. Obboleeyyan keenya, qaama keessan ibiddarra Rabbi haraam haa taasisu. Kulli qaama masgiida kana seenee ibiddaan tuquurra Rabbi haraam haa taasisu. Hunda warra obboleeyyan keessan ka ardiirraa godaanee Rabbi rahmataa godhu. Nama qaceeluu isaa isin yaachiftu hin qabnu, rakkoon isaa isin rakkiftu hunda qaceelchee isin hundaan isin wajjin bakka tolaa Rabbi haa godhu. Nama isin biraa deeme, hiriyaa keessan ka godaanes Rabbi rahmataa godhu. Wanni walii goonu hangana, obboleeyyan Islaamaa. Wanni waliin dhaamnus hangana. Tanaa achi wanni takka hin jirtu. Addunyaa wanni irraa fudhattu eeysaa na fide, maaliif na fide, eeysaaf na oofaa, hangana qofa irraa baradhu. Yoo nama agaruu barbaadu taate kun dhaamsa ulamaan nuti dhaammatanii. Obboleeyyan Islaamaa, namni hangana beeknaan jireenya isaa ka arraa ka boru tolfate. Warra tolfate Rabbi isin haa taasisu. Subhanallah dume kiyyeen subhanallah wa bihamdi duraan subhaan Rabbi al-azim jechuun dura jiru baratu maal jee yoo ishee kanarraa itti qotu, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli bare jilbaa fi sujuuda keessatti illee subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Achi booda amata 2 taa'ee addunyaarraa deemee jechuun Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti gaafa ol deemte, gamni ati deemuu qabdu badii tiyya naa dhiisi jechuu fi Rabbii kee qulqulleessuu qofa ta'uu qaba. Maxarrashaan namni gama ama 80 deema ka dila kana takkaa wanni namni itti himamu gadi hin seenin, wanni namni itti himu isan fayyadin, Quraanni gubbaa lallabamu kun isan yaachisin, dhaamsi namni itti deemu itti dubbatu kun takkaa jireenya keessatti ilmaan hin deemne hin sehin, wallaahi amata 80 geewuun kee uzrii Rabbi irraa fixattee jirta. Waa takka hin qabdu uzrii Rabbi biratti. Sababa kanaa biyya Rabbii biyya boodaaneen hin jirtuu jechuudha. Maal sababbii qaba dila kana sii qabeef? Rabbichi biyya kun afi dunya jedhu haa tawbatu, tawbachuun mala jee qaba sii qabee bakka saniin si gee Rabbiin jalla jalaalu. Kanaaf jecha yoo niifi ta'uu battee Rabbiin simaa tole, yoo ta'uu baatteen alhamdulillah hin tolina keessan kan Rabbiin nu barsiisee nutilleen agaruu ragaa isinii baanu. Amma masgiida isin teessisuu qabna. Alhamdulillah jaameen namni dhaamu jiru nama bakka biraa jirullee yoo bakka beekeeti malee isin wallahi nama hamdiidhaan bira dhorku malee Rabbiin filatee masgiida isin fide. Warra akkanatti rawwaan Rabbi isin haa taasisu. Wallaahi warra Rabbiin ida'uu malee hin hirribne Rabbi isin haa taasisu. Kanaaf jecha jabaadhaadha, wanni fagootti eegamu, wanni ni dhufa jedhan takka hundi dhufatiin shakkiin qabdu. Akka Faaximaan binti Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam guyyaa Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam fuudhee Aliyyii isii kan heerumsiise jechuudha. Akkasitti beekanii hoggaa isii heerumsiisee kanneen mana Aliyyii hoggaa ol seente, firaasha gooroo isaarra gatteessetti imimmaan goote lama lama. Maalii Faaximaa jeen Aliyyiin, bararra guyyaan gammachuu karaa halaalii waliin dhufne, maaltu si boochisaa jennaan, bariyaa Aliyyii jetteen, wanni na boochise duraan gaafa ijoolleedha barri gani heerumtaa waan akkanaa jireenya kee dura si qabatu nutti himuu turanii jetteen. Heerumni san yaadaan waan nutti dhihaatu hin fakkaannee fagoo beektaa, arrammoo duruu naa gahee dhufee heerumee booroo ture taa'e. Garuu ammoo hoggaan asii gabbee ganaa manni kiyya kaniin an fagodhee bulaatii ta'uu na boochisette. Laalaa, dhimmaasii fageenya obboleessa. Gartanii obboleeyyan Islaamaa, takkanaa fi dubartiin nu dura dabartee jirtu. Arra dubartiin teenya bakka kam jirti? Arra ijoolleen teenya bakka kam jirti? Ilmoon kee bakka kam jirti? Abbaan kee bakka kam jira? Bar ati nama hoggaa keessa laate azaana dhageesse yoo ifiifuu salaatte mataa keetiin masgiida deemuu malee takkaa ijoollee keetiin Guyyaan kun keessanummaa wal jabeessuun gaarummaa, dargaggoo fi shamarran ilmii baruun dirqama. Kottaa namuu wal yaama, jabaadhaa wal dorgoma, yaa ijoollee Islaamaa. Ajaa'ibaa nu faallaa hojjechuudhaan beekamna, waan uumamneef lakkifnee tan biraatiif mirqaanna, diin keenyarraa fagaannee duniyaadhaaf jiraanna. Rafnee kaanus bariisaan faana qarshii horiina, akkuma waan ifuumaa ifna feynuuf fakkaanna. Anaa isin soorrataa jechuu Rabbii kam goona? Akki waan baasuu lakkiif hin sobiina. Akki waan baasuu lakkiif hin sobiina. Akkaataan kun rakkee ilaalmee hojii salphiina. Guddina keenya laalle diin barachuu sodaanna. Osoon beekin shartii isaa wallaalummaan salaanna. Haraamii fi halaalii hunda walitti laayna. Aliif jennee baraa jechuu qaanfiif afaan qabanna. Umurii guutuu wallaalaan kan qaanfatiin jiraanna. Osoo kanaan jiraanna.